no farbanamo hiyyummaan kun jidduu keenya hafuudhamoo hin agarta mu'mina diinidhaa cinqamu akkan taane ta'e argamu yoo sunnaa ta'ellee keenya fattanamuun gahee waa'een keenya kun nuuf halaalamu yaa Allah rakkoon keenya si malee ni kamu ni beeyta hundumaa walakkaa'inimu rahmaan yaa rahiimu nu sirkaa kajeellaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ya Allah ya dakenya bakano gae qabenya ke mumin to tarkano kai nu dahi fakete atumna nu tahe simale wan kam nu me malanu dahe abdi ke charraina kararanu kai ilmaan keenya bakka gaariidhaan nu gahi jaalala islaamummaa qalbiirra nu kaa'i ridaa kee barbaanna rabbi yaa ilaahi yaa tere koonoof ta'e nu sirkaa kajeellaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ya Allah duumessa roobuu nu taasise biqila waan facaafannu nu nyaachise. Tokkummaa dheebonne tokko nu taasise bishaan imani daati nu obaase ilmiidhaaf ulamaa bakkayyuu nu baase kulli ilmaan keenya ilmi nu laaffise haqqii nuuf dhaalchise nuuf beeksise wallaalaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu caalaa. Gari ummata islaamaa diiniitu galeefe duniyaarra jiraachuun boriif qophaa'uufe diiniin amaanaadhaa cimsee eeggachuufe astaa'ee jannata jaarratee deemuufe kanaaf wantinne hojii khayrii dorgomuufe ato yaabboleessaa qonni kee maaliife meelaalee waan muumin akkas taabuufe wantinni jiraatuufe kulli rabbumaafi waan bortaatu gaafi deebisuufi jalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa.